Haaya, الدرس الثالث, barmoota sadaffaa. الحروف بحركة الفتح, harfii qubee afaan arabaa tana fatxaa wajjiin ammaan tana qaraanaa jechuun. Akkuma beeknutti gaa, akkuma afaan Oromootti illee gartee dubbiftuu gabaabduu fi dubbiftuu dheertuun jirtu, afaan Arabaattis dubbiftuu gabaabduu fi dubbiftuu dheertuutu jira jechuu. Fakkeenyaaf, dubbiftuu gabaabduu hoggaa jennu fatxaa fi kasraa fi dammaadha jechuu. Kunoo fatxaan kanaa gaa, yoo fatxaa ta'e harfii gubbaarra teessi, kasraa ta'u jala teessi, dammaa ta'u immoo gubbaa akka waaw xiqqaatti gubbaarra kaayanii jechuu. Amma sadeen kuni afaan Arabaatti harakaa ja'aniin jechuu. Afaan keenyatti immoo yoo gartee hiikkannee nuti fahamuu barbaanne, hubachuu barbaanne, dubbiftuu gabaabduu jennaani jechuu. Haaya, amma asitti gaa fatxaa qaraana jechuu. Amma waan gartee ammallee qubee afaan Arabii tana 28 maqaa isaanii akka gaariitti hubannee, bakka isaan irraa bahan akka gaariitti hubanneef jecha, ammallee waan gartee yoo fatxaa nuti irra keenya, fakkeenya baa gubbaa yoo fatxaa keenye ba ja, sakandii takka qofa jechuudha. Yoo kasraa jala keenye bi ja, yoo dammaa gubbaa keenye bu ja. Yoo hangana hubanne, wanni booda laallee hamzaa fatxaa a, baa fatxaa ba, taa fatxaa ta, wanni jennuuf hin jiru jechuu. Ijumaan laalleeti yoo fatxaan gubbaarra jiraate ba tahuu nu hima jechuu, yoo kasraan jala jiraate bi tahuu nu hima jechuu, yoo dammaan wanni waaw xiqqoon sun gubbaarra jiraatte bu tahuu nu hima jechuu. Yoo akkasitti hubanne, irra daddafnee bakka gartee qaraatii wali qaraanutti hedduu nu gargaaraa jechuu. Yoo immoo akkasitti hin qabannee, takkuma takkaan saa fatxaa sa, jaa fatxaa ja jennee malee, bakka walitti dirree wali qaraanu sanillee yoo mataa sanii hin qabanne, xiqqoo nu dhibaa jechuu. Kanaaf jecha nuti amma akkuma isaan jiranitti qaraana, akka sammuu keessa akkasitti nu seenuuf jechuu. Haaya, a, ba, ta, tha, ja. Qubeen hundi ni qallatti jennee miti? Akkasi qaraana. Ba hin jennu, ba, ta hin jennu jechuu. Ba, ba. Maaliif ba isin jennee hin furdifnu, be isin jennu? Idduu tanatti, idduu baatii fi idduu be, ba, ba akkasi qaraana jechuu. Huruufa hunda akkasi qaraana jechuu. Ta, tha, ja akkasi qaraana. Ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, sa, da. Furdisuttiin jira, jara torban furdifamu san jechuudha. Ta, dha ni furdifna, a, gha ni furdifna, fa, qa ni furdifna, ka, la, ma, na, wa, ha, a, ya. Amma gaa jarri kitaaba katabe laam aliif qabu san fatxaa irra kaayan jechuu. Isa amma akka jara biraatti dubbiftuu gabaabduudhaan, dubbiftuu gabaabduu hangam takka yeroon isii dheeressan? Sakanduma takka jechuu. Haaya, amma isa kan akka jaraatti wa, ha, la jennee bira kutuu hin dandeenyu jechuu. Maaliif? Isa kana fatxaa asirra kaayaniitu dubbiftuu gabaabduu, akkasuma ammallee dubbiftuu dheertuullee irra kaayan jechuu. Dubbiftuu dheertuun fatxaadha, ta fatxaa harkiftu alifi ganatti dhufuuf teenya insha Allah. Kana gaamma la hin jennuun, laa jennaan jechuu. Maaf? Sakandii 2 harkifnaa jechuu. Akkasitti haa hubannu insha Allah. Kana gaa bu'uura jechuu. Kuni fatxaa qubee afaan Arabaa takka qubee qaraatii Qur'aanaa tana fatxaa wajjiin akkama jenne kanatti dubbifamanii jechuu. Kanaaf jechu kuma reefu jennetti imma ijumaan laalleetuma la, ma, na haa jennu malee, abaluu abaluu akkasi, abaluu abaluu akkasi, abaluu abaluu akkasiin sun dubbii nu dheeressitii jechuu xiqqoo. So kanaaf insha Allahu ta'ala akkasitti haa hubannu. Amma gaa bakka isaan kana fathaadhaan wal keessa laaqanii fathaadhaan leenjisa nuu kennanii jechuu peejiin itti aantu insha Allah. Haaya, amma gaa أمثلة على حركة الفتح. Amma gaa fakkii harakaa Fathaa qabdu ni himan jechuudha. Harakaa jechuun maali jenne? Fathaa fi kasraa fi dammaan harakaa jedhaman jechuudha. Amma harakaa tana ta fathaa qofaati asitti nu barsiisanii jechuudha. Haa, fakkeenyaaf hamzaan gaa kun kophaasaa gizee yeroo fathaa qabu kana fakkaata jechuudha. Amma hamzuma kanarraa jecha sadi, baarraa jecha sadi, ilaan gama ayyiitti jecha sadi sadi irraa nu fidan jechuudha. Kun hundinuu maali? Leenjisa jechuudha. Akka nuti gartee harfii tana kophaa isaanii aliif kophaa isaanii aliif jedhamaa miti. Qubeen afaan Arabaatu bara Oromoon nuti aliif jennaan, aliif jennaan qubee afaan Arabaa san itti feene jechuudha. Isii san kophaa isii barre, tamtu keessaa furdataa barre, tamtu qallataa barre, fathaa isii wajjin haala isiin fathaa qabduun barre. Amma gaa yeroo isiin amma huruufa biraatiin takka qubeewwan biraatiin fathaadha wal keessa seenan akkamitti dubbifamanii sanii barachuu deemna jechuudha. Haaya, amma dura gaa jechaatti hamzaan gizee dhuftu kun akkana fakkaatti. Akkuma reefu jennetti kun walakkaa jechaatti, maayii jechaatti kana fakkaatti akkasii. Amma gaa isaan maal godhanii jecha kana takka takkaan harfii tana takka takkaan kaayaniitti fathaa sirra kaayanii ammallee yoo walitti hidhaman maal fakkaataa akkasitti nu garsiisanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf kophatti kun asitti takka takkaan katabanii gaa akhadha jenna jechuudha. Akhadha sakanduma takka takka qofa jechuudha. Akhadha hin jennu jechuudha. Tokko malee keessaa dheeressinee tokkos hin gabaabsinu. Akhadha akkasiis hin jennu jechuudha. Waan gartee fataa qofa qabanii sakandii takka takka qofa dubbisna akhadha jenna. Kun hoggaa walitti hidhames akkana kun kana fakkaata jechuudha. Akhadha haya. San haa hubannu, amma gaa qaraatumaan keessa gad deemnaa jechuun insha Allah. Sa'ala, dara'a, basaxa, isaan gaa takka takkaan kanis katabaniitu walitti hidhanii katabanii suma sani. Haye, abada, kataba, haya kataa hoo taraka. Amma asitti raa kana gaanii furdifna waan fathaa qabuuf jecha. Taraka, fataha, bahata. Haya, ma kathaati ani gaa kanarratti akeekus kajalaa ka walii hidhanitti akeekus jechirraa maayyii nuti dubbachuuf deemnu tokkumaa jechuu. Isaan kophattis nu katabaniiti walitti hidhanii nu garsiisan jechuu. Thalaba, mathala, bahatha. Haya, jacala, sajada, walaja. Amma harfii hundaafuu ga harfiin qubeen 28 kun asitti akkanuma wagguma tanaan akkana gaddeemti as keessaa illee ni diddiimeessan jechuu. Isaan laal duratti akkamitti dhufanii akkamitti jetta walakkatti akkamitti katabaman, akkuma reefu baranne sanitti maayyii irratti hoo akkamitti jiraatanii keessaa diddiimeessanii nu garsiisan jechuu, akkas fakkaatanii. Haaya, amma asin maal baranna? Harfiin takka idaan jalqabbi kana fakkaatti, walakka kana fakkaatti, maayyii kana fakkaatti, darsii duraanii keessa qaraane saniis nu garsiisaati akkamitti mallee walitti hiinee jennaa sanii jechuu. Wanni irraa barachuu jirru ammoo gartee hiikaa jechoota kan amma amma dalagaa teenyaa miti jechuudha. Sabni san barachuuf hin deemnu, afaan Arabaa barachuu hin deemnu jechuudha. Wanni nuti barachuu deemnu maali? Qaraatii Qur'aanaati sirreeffachuuf deemnaa jechuudha. Haaya, kahaatis gaa akkana hamada, lahama, fataha. Haaya, kha, khala'a, bakha'a, salakha. Kadalis dama'a, sadama, fasada. هاي خذال هو ذكر، كذب، نبذ. خرأه رفع، عرض، عصر. زاي زرع، نزغ، لمز. قسين هو سكن، كسب، عبس. عبس hin jennu jechuudha. Cabasa siiniin qaraane jechuudha. Haya, aya khashiin shafaca, kashafa, khamasha akkasi qaraane jechuudha. Asirra maal furdifna? Khaa kana furdifnaa jechuudha. Haya, khasaad hoo kopha kopha jennus kun as jira, walitti kan nu dhaabanis as jira. Ana magaa kanuma waliin nu dhaaban san ijji keenya akka barattuuf. Sanumarraan jiraa jechuu. Idaan isaanuma kanaatu yeroo walitti hidhaman kana fakkaataa san barachuu jirraa jechuu. Haya, khasaad: saraca, nasaxa, nakasa. Amma asitti saad kana ni furdifnaa jechuu. Haya, khadaad hoo: daraba, khadara, rafada. Amma asitti eenyu furdifna? Daad ni furdifna, raa ni furdifna, akkasuma isaanuma lameen furdifna jechuu. Hayyee, khaxaa hoo: xaraxa, khaxara, wasata. Asitti imma xaa fi raa kana furdifna jechuu. Raa maaliif furdifna? Fathaa waan qabduuf furdifnaa jenne. Xaa maaliif furdifna? Furdisuu qabnaa jenne, harfii torban furdifamtu san irraahi. Haya, dha: ضعن، نظر، وعظ. كسي ضا خنا قالت اني فردفنا يجو. خعين هو: عقد، فعل، جمع. أسيتي مال فردفنا؟ قاف فردفنا يجو. هيا، خغين هو: غرس، شغل، بلغ. أكاسي سكندو ما قفا. خفاه: فقد، نفع، عطف. asitti maal furdifna? Qaafii fi xaa furdifnaa jechuu. Haya, qaaf: qasada, saqaxa, khalaqa. Asitti saadis ni furdifna, qaafis ni furdifna, saadii fi qaaf furdifnaa jechuu. Haya, kakaaf hoo: katama, sakaba, masaka. Hayyee, kalaam: lamasa, khalafa, fasala. Khamiim: maraja, hamala, hakama. Haya, khanuun hoo: nasha'a, mana'a, wazana. Khawaaw: waqa'a, عور. هاي، خها: هزم، نهج، ألها. قيات وهفه هايا ينع. أسد ما جتشو حرفين kun hundinuu gaa dubbifne hanga gartee keessaa fufurdifne san malee qaqallatanii qara'amanii jechuudha. Gamoonni asirra qara'ane waan fathaa qofaa jechuu. Harfii fathaa qofa bakka babareenni sirriitti jalqabbiin maal fakkaattii, walakkan maal fakkaattii, maayyitti maal fakkaattii barannee jechuu. Amma asitti walumatti hidhaniiti nu barsiisan jechuu fathaadhaan. Adama, dara'a, darasa, dhara'a, ra'afa, razama. Haya, razaqa, ra'asa, zara'a, radama, wa'ada, warada, wazana, rada'a, zarada. Haya, amma asitti wanni nu barsiisan harfoowwan wal fakkaatan jechuu. Harfoowwan wal fakkaatanii nu barsiisan jechuu akka gargar baafannuuf. Haya, hoggaa jennu yeroo gariitti walitti namarraa fakkaatanii ammoo gargar baafachuu qabna jechuu. Sun akka eenyuti? Fakkeenyaaf akka taa fi xaa jechuu. Hayyee, taraka, xaraqa akkas jenna jechuu. Ta kaan ta kaan immoo xaa akkas, akkuma amma dura hubannetti. Thalaba, salaba. Kaan arraba irratti gaa, kaan arraba irratti miti jechuu. Thalaba, salaba. Haya, dhara'a, zara'a. Haye, hiikkaan isaatis akkasumatti adda jechuu, haa wal fakkaatu malee. Yooma lachuutu zara'a kanaanis zara'a yoo ka jennu taate zaayimaan dogongoraa jechuu. Akkasitti gargar baafachuu qabna jechuu. Haya, sakata, saqaxa akkas. Kuni xaadhaan jechuu, kuni qaafiin jechuu, kaan kaafiini isaan diddiimeessan jechuu keessa harfi wal fakkaattu. Haya, dara'a, daraba, akkas. Satara, sata'a, kuni xaani jechuu, harfii fufurdifamtu san irraa jechuu xaan. Haya, tharada, sarada, laal, kaan thaadhaani, kaan siiniini jechuu. Katama, qatala, kanama katala jechuun dandeenyu jechuu, qaafiin jechuun nurra jira jechuu, akka kanaatiin waliin fakkeessinu jechuu. Katama, qatala, akkas jenna jechuu. Hasada, hasada, jechootiin amma arginu kun hundinuu haa wal fakkaatan malee, yoo gartee bakka isaan irraa baatu harfiin dubbanne hiikaa addaata kannitiifi jechuu. Khaxara, khatama. عرض، فرد. زعم، ظلم. هايا، طلب، ظلم، عبد. غسل، فتح، قصد. هيا، كتب، لمس، مرج. مكر، نشر، وصل. أما ستة صادي في راس فرديس تنجر مالي في رانيس كفتحة قبدي في فرديسية جتشو. هايا، هلك، أسر، يدك. هيا، أخذ، بتر، بعث. جهر، حدث، خبز. نفع، مسك، ربط. سبق، شطر، صفع. جعل، مسح، رصف. مسيني في صاد خنز غرغر بافنا جچو. هايا، نبع، طرق، جمع. سحب، شغل، حسد. حرم، خسف، خدع. هايا، صدق، مضغ، وسق. معك، فرد، هدم. هيا، أصد، برد، حكم. خطف، حفر، خشع. مزج، ذكر، رسب. هايا، ضمر، بخع، ركل. أما أسخيسا ضاني فردفنه، خاني فردفنه، راني فردفنه. هايا، فحص، خصف، صرع. أسخيسا مو صادي فردفنه جتشو. هايا، عطس، فسد، نشأ. كتم، قرأ، فلق. لمع، مدح، نصر. هيا، هبط، رتع، وصل. منح، خضد، نزغ. أما خنا قاسيت حرفي لما الفكاتوتو والبر رفيتو سن أينو ضادي في دال غرغر بافتشو كم نيتشو. خاض دا لا، خاني فردي فما، ضاد فردي فما، Daalni qallifame jechuudha. Kami qaraana? Khadada, khadada akkasina jechuudha. Nazaqa akkasitti ghaynillee akkasitti furdifnaa jechuu. Maaliif? Xuruuful isticlaa harfii furdifaman irraahi jechuu. Amma asitti kalimaatul lilqiraa'ati wal imlaa'i jaa asitti gamma kana qaraatii fi imlaa jechuun gaa barsiisaan namaaf je'eeti darasaan takka barattuun teessee katabdi jechuu. Jechuma ja'aniin irra katabdi kana gaa katabuu si dandeenya jechuu. Jechaas waliin jenneeti barreeffachuu barreessuu si dandeenya jechuu insha Allah. Haya, nazala, nashara, khadada jechootuma reefu sanirraa fuudhanii gaasitti nu deddeebisan jechuu garri isaanii. Manaxa, jarafa, xasama, nabada, bataxa, naqada, xabasa, xalafa, naxara, khadala, dhahaba, qatala. Wanni guddaan nuti eeggannu maali? Harfii walitti dha'uu osuma san barannuuti bakka isaan irraa bahan san saniis akka gaariitti jala deemannaa jechuun insha Allah. Haya, rasakha, rataqa, farada, wajaba, maxaqa, xamala, sarakha, nahaja, mala'a, makatha. Haya, sharaxa, rasama, rasada, nabaca, غفر. Haya, sun amma jecha tokko tokkoon gaa nu barsiisanii amma gaa jecha tokko ol godhan jechuu. Kun hundinuu maali? Leenjisa jechuu, afaanumeef leenjisu jechuu asirratti. Kun hundinuu maali? Fathaa qofaanii qara'u jirra jechuu maan tana. Asitti amma jechi asi jecha takka takkaan qaraane amma asi jecha lamaan dhufa, sadiillee ni jira jechuu. Fakkeenyaaf hakama facadala hoggaa qaraanu akkasi qaraana. Haa fathaa, kaa fathaa, miim fathaa akkas hin jennu jechuu. Ni beeyna harakaa fathaatu gubbaarra jira, sakandii takka takka harkisuu qabna, hakama jennaan jechuu. Hakama facadala, akala ومضغ فهضم، ظلم فضرب akkasitti bakka furdifamus furdisaa oofne jechuudha. Haya, زرع وغرس فحصد، عبس وبصر، خلق فرزق، حضر وجلس معك، قرأ وكتب فنجح، قفز فوقع. Kun amma akkasitti leenjisa fathaatii jechuu. Leenjisa fathaa jechootii leenjisa fathaa achitti keessaa baane jechuu. Hanga gartee darsii biraatii walitti dachaanuu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.